السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كوجمتوت فردوفتوت أنا لقول دبرتوت فيا كي سنة جرتني أنا قال الحمد لله أنا نجا قبا فيا قبا الحمد لله إيجا برنوني كنا اللي أكو متفوف هجرة برنوني كنا كادامو ما تدري إذا نمني يو سأربس يو كان حملي سجبس يو كان وانا توجه تطفتي بكاتين جري وانا تكيسن جري waan atin taane hundaan hamileessidha yookaan kasi arrabsu taate yookaan kasi xiqqeessu taate deebii akkamii deebisuufi qabda nama sanii maal gochuu qabda nama sanii akkamitti amansiisuu qabda akkamitti jechaaf gocha siin jedhe sanirraa akka saalfatu akka irraa deebi'u akka ati nama akkasii hin taane beekuu qaba namni kun dirqama beekuu qaba yoo akkas dhiifte immoo yeroo biraa si deddeebi'a waan ta'eef. Akkas gochuuf maal gochuu qabda dhattee arrabsuu qabda la dhattee waa jechuu ni qabda lakki tumuu qabda lakki maal gochuu qabda ree waliin laallaa jechuudha hin daganne warri chaanala kanaaf raawwatan saabskiraayib godhaa warri maatii keenya taataniin wajjin jirtan garuu galatoo maal fa'aadha nu wajjin isinitti haa baratu manni keenyaa isiniin jenne ishee. Nama si arrabse yookaan hamilee si qabee si cabsu yookaan si xiqqeessu akkam gootee deebii akka deebiftuuf waliila tokkoffaa irratti namni hamilee si dha'u yookaan si xiqqeessu yookaan si arrabsu mana keessaa si mudachuu danda'a hiriyoota kee akkaan jaallattu keessaa ta'uu danda'a jaarsa kee ta'uu danda'a ollaa kee ta'uu danda'a haadha abbaan jechuun ta'u haadha abbaalee ta'uu mala. Nama si dhiyaatu nama sirraa fagaatu irraallee nama mudachuu mala wanni kun nama waliin galaniif nama ala garagara galan irraallee nama mudachuu mala. Kanaafuu tokkoffaa obsa qabaachuu qabda yoo obsa qabaatte akka ati dadhabina hin qabne akka ati rakkina hin qabne akka ati waan san keessa hin jirre iyyuu argisiisuuf gaafa obsite qofa. Obsa dhabdee fiiddee loltee fiiddee dubbattee yoo jette waan siin jedhan san fakkeenya bar isiin sun nama akkanaatii nama obsa hin qabne nama arrabsu nama waa namaan jedhu siin jechuu malan san akka hin taane godhuuf gocha siin jedhan sanuu yoo dhageetti obsa qabaachuu qabda jechuudha hojiin argisiiftee isaanii mul'isuu hin taane obsa qabaachuu qabda obsi waa hunda caala yoo ati obsitee cadhiftee dhugaan tante yeroo biraatiif sii galuu dandeetti. Kanaafuu namni yoo obsa hin qabne waan baay'ee balleessuu mala keessattuu namni yeroo aaree yoo waa dubbate deebisuu hin dandeettu garuu yeroo waa deebisuu dandeettu waa jechuu dandeettu deebii nama saniif kennuu dandeettu yoo callifte ammoo gatii guddaa argatta jechuudha boodatti yaani kabaja argachuu maltaa nama biraa amanamummaa argachuu maltaa jarjartee waan dubbattu jarjartee waan jettu waan sirra gahee ni obsite waan ta'eef waan biraatti illee obsuu dandeetta jechuudha. Kanaafuu tokkoffaa obsa qabaachuu qabda. Lammaffaa waan siin jedhan san akka hin taane gochaan hojiidhaan jechaaf gochaan argisiisuu qabda. Afaaniin miti waan harkaan isaan ija ofiitiin argan gootee mul'isuu qabda. Fakkeenyaaf isiin sun bar nama waa dalagaa hin beekne siin jechuu malan. Isiin sun bar nama miidhuu siin jechuu malan. Uduu dhattee isaan gaafachuu hin taane uduu yookaan waan isaan siin jedhan san deebiftee isaanii dhugaa gootee mirkaneessuu hin taane nama miidhuu siin jedhaniimi dhattee gaafachuu yookaan akkas naan jettee uduu hin taane akka nama miine hin taane yoo dandeette namummaa san namummaa akkasiin jedhe san gargaartee argamuu qabda. Yoo obsa agasii qabaatte jechuudha rabbiin sii godhe obsa agasii yoo qabaatte namummaa bar ebaluun sun nama miidhuu siin jedhee si hammatu san karaa inni hin beekneen tola itti ooltee waan gaarii gootee fi akka ati nama miine taatetti argisiisu maqaa kee deeffachuudhaaf. Tokkoffaa obsa jennee mire gaafa obsite isa dubbachuu dhiiftee isa waa jechuu dhiiftee akkuma waan hin dhageenye uduma waa siin jedhan uduma dhageettu bira luftee cadhiftee nama kana waliin jiraatta. Lammaffaa irratti hojiin argisiifte akka ati nama badaa akkasii hin taane eenyurraa isumarraa yoo dandeette nama mana keessa waliin galtu yoo ta'e karaa baay'een jira karaa isa ittiin akka nama gaarii ati hin taane nama hiriyaa waliin nyaattee dhuddullee yoo ta'e karaa baay'ee jira karaa walitti fiduun nama fageenyarraa yoo ta'e illee jechatu jira haasaa keessatti
namni sun jecha sin jedhe saniin qaanfataa jechuudha. Arrabni si arrabse san deebi'eetti qaanfata ofii isaatii. Asin gaafanne garuu ni beektati nama obsa qabu waan san dhageetteertaa siin jedhameera cadhifteetuma yoo danda'ame nama sanitti tola oolu nama akkas siin jedhe san nama biraatu duun taane jechuudha yoo danda'ame achirraa eegaltaa jechuudha. Gaafa kana sammuu ofii keessatti adaa ati akka beektellee beekuu waa baatu malee hin sheene haa jechuun waan siin jedhe san waan si arrabsisan ati akkasii miti kaa gochaanillee jechaanillee argisiisaa jirta. Malee nama si arrabse deebitee arrabsuun nama si arrabse nama meeti siin jedhe deebitee miidhuun kabaja kee oliin fuudhu. Waan namni sun jedhe mirkaneessuuf yoo taate malee jechuudha. Yoo danda'ame nama hamilee si cabsu nama waan kana hojjettee hin dandeettu ati maal gootee hin dandeettu siin jedhu yoo dandeette hojjettee argisiisu. Yoo danda'uu baatte nama sanillee obsa qabaattee godhuu fi baatte nama isa bira jiru nama naannaa isaa jiru immoo waan gaarii hojjettee akka inni argu godhuudha. Inni biraa immoo waan siin jedhan namni sun waa siin jedhe ati yoo gargaartee isa arrabsuu dhiiftee obsa qabaattee namuma san waan gaariitti argisiifte ammoo jechi sun akkasiin madaallee beekanii irraa qaanfachuu akka danda'an gochuu qabda. Akkamitti fakkeenyaaf namni kun waa siin jedhee ati dhageettee gurra keetinuu dhagaye namatti waa himanii mi obsitee bira luftee gargaaraarta lammaffaa sadaffaa irratti immoo akkasiin madaallee beekanii irraa deebi'uu yookaan dhiifamaa si gaafachuu yoo haa ta'an irraa deebi'uu danda'uu qaban lammaffaa deemanii siin jechuun qaban. Sana immoo ka godhusi heddummeessitee waan gaarii dalaguudhaan heddummeessitee fakkeenyaaf amma nuti keessatti dubartii obsa hin qabnu yoo waan nuun jedhan ammoo nama san gaafachuuf jarjarraa yoo waan nuun jedhan nama san deebinee arrabsuuf jarjarraa nama nu dhiyaatullee haa ta'u nama nurraa fagoo bakka waan wayii dafnee balleessuuf jarjarra garuu san rabbiin nu godhee yoo obsa qabaanne immoo waan haala keenya amala keenya jiruu keenyallee nu bareechuu haala keenyallee akka namni nu dhiyaatu kan godhu namni kalee nu arrabsaa ture akka deebi'ee qaanfatu namni kalee nurraa dheessaa ture akka dafee nu dhiyaatu namni kalee saamilee keenya tuqee isiin hin dandeettu siin jedhu dalagdii yoo argisiifte waan isaan siin jedhan san gootee irra caaltee yoo argisiifte akka dandeettu gaafa beeke ammoo madaala sii kenna jecha isiin hin madaalle jecha isiin madaalle kenneefi kanaafuu kanarraa kaase kana kennuufii qabaa jedhee qaanfata sammuu isaa keessatti nama sammuu yaaddu yoo ta'e kun adeemsa keessa nama sanitti dhiyaattee baran akkana naan jedhanii turanii angaruu nama akkasiin turre wanni waan akkasii dalageef waan kanaaf ture jettee haala tasgabbii ta'e yeroo fudhattee haala gammachuu ta'e nama san ofi dhiyeessuuf jecha yoo ati waliin haasofte namni sun nama sammuu isaa fudhatee jijjiiramaaf qophii ta'e yookaan badii kaleessaa mate sanirraa deebi'aa dhiifamaa bar anuu warra san keessa jiraa siin jechuu mala ati garuu isaan qajeela doontaan akkanaan jedhanii jettee taasisuu malta suuta jettee nama gaarii nama sammuun isaa waa fudhatu nama jecha jedhe san dogongoreera ta'uu beeku yoo ta'e waan ati jetteen san waan ati timte san waan ati dubbatte san dhageeffatee ka'ee wi anuu akkas jedhee ture bare ati daanama akkanaati jedhee sirraa fudhata nama sammuun isaa hin fudhan nama si waliin galullee haa taatu nama raasaa galuu haa ta'u nama fira keetii haa ta'u nam tokko jira ka sammuun isaa uma feete yoo gote waan ofii ati goote ofii godhe san malee ka'a namni uma fedhe tolchanii jedhan deebi'ee irraa waan kalee jedhe san malee deebi'ee jiramuu hin dandeenye waan feete yoo goote jechuudha. Nama akkasii yoo taate gaafachuullee sin barbaachisa silanu maaliif jennaan namaa jijjiiraman qabu ka gaafachuu dhiisuun keellee gatii hin qabu jechuudha. Nama akkasii san waliin haasawuu fi yeroo kee gubuu duun taane ittuma dhiisuu irra keerii qaba jedhee yaada. Nama waan fa'amne nama anatu balleessee hin beekne nama eessirra na balleessee dhiifamaa jechuun hin beekne waliin morka seenuu sin barbaachisa silani. Namni jagni yoo balleessellee suuta dagala itti dubbatan akka isaa dubbataaraan beekee sirraayaa waan ta'eef. Kanaafuu namni yoo si arrabsee yookaan hamilee si tuqee
yookaan si jeequuf waan ati dalaguuf taate hamilee si dha'uuf si jala deeme ta'e isa arrabsuu miti isaa morka qabachuu miti waan inni ittiin si arrabsisan akka galmaan geettu hojjettee bakka ga'u mul'isuudha malee fakkeenya firiyyaa tantee wayii itti dhiyaatu akka malee jaalatu waan kana dalaguu hedaa waan kana godhuu hedaa jettee ittiin mari'atta garuu isiin waan sanuu godhuu hin dandeenye ofii mataa isiiti namni ishee waliin mana jiraatu maatii keellee maal keellee haa ta'u nama waan sanuu godhuu hin dandeenye garuu si'ii hamilee qabdu ta'aan hiriyyummaa waliin qabdanii qofa mari'atteen hamilee san si cabsuuf jecha nama biraatiin akkana ittiimi isiin bira waan akkanaatu godhuu kan dandeenye akkana haasoftiimi akkuma nama waan kana dalagee bakkaan ga'u akkuma nama jagnummaa qabu akkuma nama maalii qabu siin jetti. Ati yoga kana dhattee yitti tanteessanii walloluu duun taane waan isii gaafattee isiin hamilee ittiin si dhoofte san gootee argamuudha qabda bakka. Yoo san akka ati waan isiin ittiin hamilee sin dhoofte san mooyattee argamtu ni beektii jechuun nama beeku yoo taate ni qaanfatti jecha saniifillee sanaafuu namni yoo waa isiniin jedhee yoo waa hamilee isin dhayanii yoo sammuu keessan jeequuf waan isin dalagdan duuba deebi'anii kan isin jeeqan taate nama sanii wal morka qabachuu duun taane jecha isaaniitiin morka qabadha. Maaliif hin hojjanne maaliif hin taane maaliif hin geenne maaliif hin goone jedhi malee maaf naan jettettee isii waliin dhattee morka qabachuu duun taane jecha wajjin morka qabattee jecha wajjin hojii kee eegaluudha malee nama san wajjin ta'uu qabaattu. Gaafsa namni sun dhufee harka kee keessa seenaa jechuun ofii mataa isaati. Du'aatiin dhaqin du'aatiin kadhateen natti dogongoree indoom hojii kanaa oduu na barsiifte oduu yookaan hojii kanaa akkana ta'e oduu yookaan waan kanaa na himte siin jechuu gizeen jedhu dhufuu malaa jechuudha. Sanaaf aarifaa na baatanii nama waa isiniin jedhu nama hamilee isin tuqu nama yoo isin waa dalagaa keessan irra dhiibbaa geessu aarifaa na baatanii waan jedhinaanii aarifaa na baatanii ittiin dubbatinaa jecha isaatti dhiisaa gocha isaatti morka qabadha. Yoo san galma ni geettani galmi hin gamne tokko illee hin jiru gaarri hin cabne tokko illee hin jiru yoo maal ta'an yoo onnee qabaatan waan hundaa godhuudhaaf jecha namaa faana deemuu gocha namaa faana deemuu jechi namaa itti si kakaasee si cimsu jira nam tokko jecha namaatiin duuba deebi'aa aadaa akkana naan jedhanii dhugaadha waan kana yoo dadhabee hoo karaa akkas naan jedhanii karaa hafaa'anii karaa waan kana yoo godhuu hin dandeenye baluun sun akkas naan jette dhugaa ittiin kolfiti waan akkasii san jennee kaayyoof karoora kenna mileen kennu cabee gizeen duuba deeminu baay'ee jira san godhuun qabaattu arraba namni si arrabseef jecha namni siin jedheef karooraaf kaayyoo kee duuba deebisuun qabdu kanaaf jecha namni siin jedhe akka jecha namni siin jedhe san akka dildilaatitti irra jedhu irra bahi malee nama sanii wal wajjin waliin qabinee siin jedha barnoonni keenya kaadhaa kana fakkaata nam tokko yoo sarrabse yookaan waa siin jedhe hamilee si tuqe akkam gootee hamilee san karaa hojiitiin argisiiftee bira luftaa isa jedhu jechuun mata duree isa gabaabatti yookaan gabaabaa isinii hime irra deebi'aa ilaalaa gam dhugaadha gam soba wanni an jedhaaru kun yoo isinitti tole yoo dhugaa ta'e waan sirrii nuun jettee yoo sirrii hin taane ammoo lakkii sirrii hin jenne bakka kana sirreessi yoo naan jettan fudhachuudhaaf karaan kiyya banaadha. Maaliif walirraa barachuu dhufne malee waan beeku qofa isin himuuf miti waan isin beektan illee sirraa fudhachuu dhufe wanni dabalamuu qabu yoo jiraate kanatti dabalii naan jedha wanni hir'achuu qabu yoo taate kun immoo sirrii miti kana sirreessi naan jedha ani yeroo kamuu gorsa keessan yaada keessan fudhachuuf qophiidha isiniin jedha obboleeyyanti ani akka gammaa isiniin ture isin wajjin ture obboleetti keessan Aishaadha barnoota biraatiin an godhetti deebitu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.